University Haile Sillaasee seenu namni afaan Oromoo dubbatu nama wal beeku ofa waliin dubbatu. Namni keenya ka gama Harar kanarraa dhufu afaan keenya waliin dubbanna. Namni keenya ka Wallaggarraa dhufu afaan Oromoo qofaan dubbatan. An hedduu na boonsise yogguu kilaasa keessatti kan amma jette kana nama hiriyaa kan wajji nyaannu kan yoggayu wal jaalannu kan walin mallu yoggaa afuri kifilii takka keessa wajji bar booda zamachaa inninis deemee Ankara Harar kanaan deemee inni bakka biraa deemee gaafa deebinee Finfinnee yogguu giraajooti goonu guyyaa nuti Finfinnee Haile Sillaaseen nu eebbisee dippiloomaa keenya nuu kenne guyyaa sanii yogguu chiraa gabbaanu bakka sanirraa yogguu gabbaanu bar Muhammad Anis Oromoo naan jedhe ammallee yaadan Anis Oromoo naan jedhe maaliif sodaatu yeroo sanitti yeroo saniitiif oota ammallee nama afaan keenyaan haasa'uu qaanfatuu jira bar tullaal psychologically hanqamta akka namni keenya miidhame afaan faranjitti inferiority complex jedhan namni inferiority complex qabu ifittin amanu afaan isattin amanu aadaa isattin amanu namummaa isattin amanu maal jechuudha namni ifittin amanne nama gadiiti jechuu laal addunyaa tanarratti nama if kabaju namni if kabaju ummata isaa kabaja nama biraatis ni kabaja aadaa isaa kabaja namummaa isaa namni tokko aadaa isaa kabajee aadaa Oromoo afaan Oromoo namummaa Oromoo kabajee nama Itoophiyaa ta'uu danda'a dur Itoophiyaa keessatti dur qofaa miti ammallee really yoo ati Oromoo taate namni kun nama Itoophiyaa jibbu jedhan waa lama wal maddii qabanii laaluun danda'an namni tokko boonaa Oromoo tahee boonaa Itoophiyaa ta'uu danda'a bakka takkatti tana arguun danda'an Oromoo tajettu tun naaf hin galle jibbansa cimaa jira nama fuulaa jijjiirama fakkiin sii kenna an yoggaa 33 magaalaa 34 magaalaa Atlantaa jedhamtu keessa jiraan bakkittiin itti barsiisuu turees achi New York keessattis barsiise irra guddaa Atlantuma keessattiin barsiise laal magaalaatu jira namni Habashaa kun hedduutu jira magaalaa Atlantaa keessa saahibaas hedduun qaba yogguu bakka waa bitatan farmers market jaanii magaalaa addunyaa wanni jirre ta Itoophiyaa irraa kaaftee biyya cufarraa hoo wanni namni bitatu achi dhufa nyaataa jechuu kiyya farmers market waan nyaataa kan gurguranii achi yogguu nama Habashaa kana hedduu ka hojjetu salaam yogguu siin jaan salaam jettaan Habashaan siin jaan